Akkam jirtu maatiiwwan Eelaa Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne gosoota sagalee keessaa sagalee irra buutaa kan ilaallu ta'a. Har'a sagalee irra buutaa akkamitti dubbifamuu danda'a, akkamitti immoo barreessuu dandeenya, akkamittis sirriitti dubbisuu dandeenya, yeroo barreessinus dogoggoraan malee akkamitti barreessuu dandeenya kan jennu ilaalla jechuudha. Akkuma beekamu sagalee irra buutaa namoonni baay'ee kan itti nama baay'ee rakkisaa dubbisuuf yookiin immoo barreessuuf namoonni baay'ee itti rakkatu. Har'a garuu viidiyoo kanaan sirriitti hamma dhumaatti hordoftaninnaan sirriitti beekuu dandeessu, akka itti barreeffamu, akka itti dubbifamu sirriitti beekuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaala. Viidiyoo kanaas laayik gochuu hin irraanfatina. Chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatanii chaanaalii kana sabiskiraayib gochuu hin irraanfatina isiniin jedha. Barumsawwan adda addaa isiniif gadhiisna waan ta'eef akkasumas namoonni karaa keessan barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo jala jira. Karaa WhatsAppii, Imo akkasumas Telegiraamiin argachuu dandeessu. Barumsa keessanis haala gaariin barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti ni deemna jechuudha. Akkuma beekamu sagaleen irra buutaa sagalee afaan Oromoo keessaa isa tokko. Kanaaf sirriitti adda baasu. Namni tokko afaan Oromoo dubbisuuf yookiin immoo barreessuuf sagalee irra buutaa sirriitti adda baasee beekuu qaba. Akkamitti akka barreeffamu, akkamitti akka dubbifamu beekuu qaba jechuudha. Akkuma argitanii har'a akkamitti adda addaa qooddee qofaatti sagalee irra buutaan yeroo maal ta'u uumamaa kan jedhu isin agarsiisa jechuudha. Sagalee irra buutaa yeroo baay'ee dubbisa keessatti sagaleen dubbifama gosa garaagara. Sagaleen dubbifama gosa garaagara yoo walitti dhufe qubeen inni dursee dhufe sagalee irra buutaa yookiin qubee irra buutaa jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma argitanii iddoo kanatti qubeen inni kun aan jira, laan jira, baan jira, een jira asitti. Kanaaf A, laa fi baa gidduutti qubeen dubbachistuun hin jirtu. Kanaaf qubeen gosa garaagara, qubeen dubbifama gosa garaagara, laadhaa asii baadhaa walitti aananii dhufan. Kanaaf inni laan kun maaldhaa irra buutaa jedhama jechuudha. Maaliif fuuldura isaatti maal hin jirtu dubbachistuun hin jirtu waan ta'eef, dubbachistuun hin jirtu waan ta'eef. Kanaaf asittis akkuma argitanii akkas baa fi daa walitti aanee dhufe raa fi baa, raa fi daa asittis. Kanaaf gidduu isaanii ammaas qubee magariisaan barreeffama argitanii kun raa, baa, laan kun fuuldura isaatti maal hin qabu dubbachistuu hin qabu, qubee dubbachistuu hin qabu. Qubee dubbachistuu shanan keessaa E, A, E, I, O, U kan jennu isaan hin qaban. Kanaaf gatii hin qabneef inni kun sagalee baafatee akka warri kaan sagalee qabaachuu hin danda'u. Sagalee qubeen tokko sagalee qabaachuuf dubbifama bukkeessaa dubbachistuu wajjin dhufuu qaba. Garuu inni kun maal hin qabu dubbachistuu hin qabu. Dubbachistuu hin qabu waan ta'eef sagaleen irra buutaadha. Xinnoomaa itti buuneemaa dabarraa malee akka warri kaan sagalee baafannee hin dubbisnu jechuudha. Kanaaf asitti maal jennaa al jenna. Beektanii al be, al be. Yeroo dubbistanii al yeroo hundumaa qubee irra buutaa gara qubee dursee dhufutti wal qabsiisaa dubbisaa. Fakkeenyaaf yeroo dubbistanii al achi be, al be, al be jenna jechuudha. Kanaaf al sagalee hin qabu argitanii xinnoomaatti bunii al be, al be jennee dubbisna jechuudha. Asis akkuma argitanii baadhamitti irra buutaan ab jechuu qabna argitanii ab, abdi, abdi, abdi jenna. Asiyoo ar, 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 jechaan jira. Yookiin raa, ree, rii, roo, ruu jechuun danda'u argitanii. Ar sagalee maaliif dubbachistuu of biraan qabu kan ar hin jedha. Arba. Asii ar asis raadhamitti irra buutaan kan dubbachistuu hin qabne raadha miti. Ar di di min jedha. Maaliif i dubbachistuu qaba waan ta'eef. Ar di ar. Asitti akkuma argitanii laa miti asirra buutaan baal argitanii baal laa kanaa gara sagalee dursee jirutti fidee walitti qabsee dubbisuun qaba. Yoo akkas ta'e haala salphaan maal gochuu dandeessu? Barreessuu dubbisuu dandeessu jechuudha. Bal argitanii bal achi fa
balfa balfa jedha jechuudha. As immoo bar tani maal wajjin dhufa barsiisa. Warri kaan sagalee qabu warri raan garuu maaliif dubbachistuun qabu waan ta'eef barsiisa jedha jechuudha. Bila. Asii bul argitanii asis bulguu jedha jechuudha. Asii immoo ba warra asirra jiranii warra adiidhaan warra qalama maaliin barreeffamanii jiranii qalama diimaadhaan barreeffamanii jiranii sagalee irra butaa qabu jechuudha. Kanaaf cab jedha baan irra butaadha. Maaliif dubbachistuun qabu? Isaatti kan dhufe maali? Qubee dubbifamaa kan biraa wal bukkee dhufe waan ta'eef inni durseen dubbifamaan dursee dhufe maalidha? Irra butaadha. Kanaaf asii cab jedha. Cab asii suu cabsuu. Asii immoo caalmaa jedha. Caalmaa jedha jechuudha. Asii dafqaa faadha asii irra butaa miti. Dafqaa. Asii immoo durbaa jedha jechuudha. Kanaaf akkuma argitanii inni kana masmara kana irratti immoo qubeen irra butaa isa kamii? Raadha mitire? Raa. Hundi isaaniiyyuu maaliin qabanii? Dubbachistuu of biraan qabanii. Isaanii taane kan dhufe maali? Qubee dubbifama gosa biraatu dhufe. Kanaaf maal jennaan warra kana? Irra butaa jennaan jechuudha. Kanaaf asii maal jennaan? Far jenna. Far. Asii daa. Farda jedha. Asii furdiina jedha. Asii gandaa jedha jechuudha. Asii immoo gorsa. Kanaaf jechaan jira. Asii argitanii maaliin taane jechuudha. Sagaleen sun sagalee baafamee akka warri kaan hin dubbifamu. Maaliif fuuldura isaatti maal hin jiru? Qubee dubbachistuu hin qabu waan ta'eef. Kanaaf sagalee irra butaa jenna. Iddoo kana immoo akkuma argitanii sagalee maalii kan qabu? Cuquliisa kan barreeffamee jiru qubee cuquliisaadhaan halluu cuquliisaadhaan kan fakkaatu maalidha? Sagalee irra butaadha jechuudha. Maal jedhaa? Haan jedha. Haan asii gaa. Hanga. Asii haftee. Asii immoo hun. Kana wajjin dubbisee gara kanaan fida jechuudha. Argitanii? Hun. Achi dee. Hundee. Asii hur jechuun qabala. Hurkaa. Jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Asii immoo qalama maaliin barreeffamee jiru? Diimaadhaan barreeffamee jiru irbuutaa jenna. Kanaaf isheen kun qubee jalqabaa iidha. I guddaa ib. Asii saa. Ibsaa irra butaadha baan. Ilmaa jedha. Asii immoo jilbaa. Walitti jilbaa. Asii jaarsaa. Jaarsaa jedha jechuudha. Jaarsaa. Kanaaf haala kanaan maal gochuu dandeessu? Dubbisuu dandeessu. Kana jechuun dubbisa keessatti yeroo dubbachistuu of biraa hin qabu taanaan qubee dubbifamaa taanee qubee dubbifamaa gosa biraa yoo dhufee qubee dursee dhufee raa qubee dursee dhufee sun irra butaa akkaatee beektanii leetanii dubbistu. Yeroo barreeffama keessatti immoo yeroo barreessuuf kaatanii fakkeenyaaf
sagaleen qubeen sun qubee dubbifamaan sun dubbattanii sagalee baafatee sirriitti dubbifamu taanaan haala kanaan dubbifama taanaan ilaaltanii maal gochuu qabdu irra butaa gootanii barreessuu qabdu jechuudha. Haala kanaan dubbisuu isinirraa eegama. Inni taanee jiru maali akkuma argitanii asii qubee maaliin magariisaadhaan barreeffamee jiru ammas irra butaadha. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Deddeebitanii yeroo dubbistanii isinii booddee isinii salphata jechuudha. Isinii salphata jechuudha. Kanaaf asii kaar jenna. Kaar asii taa. Kaar taa jenna. Asii kaalsi. Kaalsi jenna. Asii labsi jenna. Asii leenca jenna jechuudha. Asii immoo cuquliisaadhaan barreeffamee warra jiranii sagalee irra butaa warra qabanidha jechuudha. Kanaaf asii asii saa asii saa. Kanaaf raadhamti irra butaa mar jedha. Mar dhaabadhaa. Mar achi kun immoo saa of danda'ee dubbachiisuu qaba waan ta'eef saa jennee dubbisna. Kun garuu maal hin qabu? Dubbachiistuu hin qabu waan ta'eef mar saa. Asii mirga jedha. Asii miltoo jedhanii dubbisaa jechuudha. Asii moorkii jedha jechuudha. Asii immoo qubee halluu diimaadhaan barreeffamanii sagalee irra butaa warra qaban jechuudha. Kanaaf asii jedhamti. Obsaa. Asii ooltee. Asii olkaasuu. Asii ormaa. Asii qabsoo. Asii immoo warra magariisaa qaban jechuudha. Qabsoo. Asii qabxii. Argitanii? Qabxii. Asii immoo laadhamti. Laadha akkuma argitanii. Qalbii jedha jechuudha. Qalbii. Asii qeensaa jedha. Naan irra butaa sitti jechuudha. Irra butaadha. Asii immoo warra halluu maali qabanii? Cuquliisaa qabanii ammas sagalee warra irra butaa warra qabanidha jechuudha. Kanaaf sal jedhaa phaa l irra butaadha jechuudha. Sal laan irra butaadha. Sal phaa. Asii naa irra butaadha. Sangaa. Asii maan irra butaa? Simboo. Asiis maa irra butaadha? Argitanii? Asii immoo sombaa irra butaadha jechuudha. Sombaa irra butaadha. Inni kun dhumarraa jiru immoo maali? Qalama diimaadhaan warra barreeffamanii jiranii warra sagalee irra butaa qabanidha jechuudha. Torbaa. Tooftaan irra butaa jechuudha. Tooftaa. Ulfinaa jedha. Asillee waarshaa jedheen dubbisaa jechuudha. Kanaaf akkuma argitanii
qubeen hundi isaanii amma warra dubbisaa turre warra halluu biraadhaan warra barreeffamanii jiranii fuuldura isaaniitti qubee dubbachistuu warra hin qabnedha. Fuuldura isaaniitti qubee dubbifamaa biraa wal bukkee dhufa kan bukkee isaanii dhufu qubee dubbachistuu warra hin qabnedha. Yeroo dubbisnu irra butaa jennaan sagalee irra butaa qabnu. Kanaaf yeroo dubbisnu xinnoo mashattee buunee dabarra. Xinnoo mashattee buunee dabarra malee akka warri kaan sagalee sirriitti baafatanii hin dubbifamanii. Kanaaf haala kanaan qayyabachuu dandeessu. Kanaaf viidiyoo kana deddeebitanii ilaaluudhaan irra butaa sirriitti adda baasuu qabdu. Namni baay'ee akkas dubbisuu namni jalqabee sagalee irra butaa yeroo ga'u baay'ee rakkata waan ta'eef barreessuufillee dubbisuufillee deddeebitanii amala isaanii sirriitti beekuu qabdu jechuudha. Kanaaf amma kana viidiyoo kana ilaaltanii taanaan laayikii gochuu irraanfatina. Akkasumas chaanelii kanaaf haaraa yoo taatanii sabiskiraayibii godhaa. Akkasumas namoonni karaa keessoon barachuu barbaadanii bilbilli keenya karaa keessoon jira. Karaa Imoo, WhatsAppii, Telegiraamiin heeluun jechuu dandeessu. Barumsa keessanis haala gaariin barachuu dandeessu. Viidiyoo keenya har'aa kana fakkaata. Viidiyoo biraan amma walitti deebinuuti nagaan turaa.